Arrasi barumsa satifufa nani se ala kana la chisen kale sa sabode walga yedna bani bode koppe gara brajal kabechud kanavi farsa afurtamija kuta kenya sila dubifame sa silati dabalu ankara dubisen gara dubiwa kayo nan ajechud Lubala Mayo Waljira Eriakoti Nal Toko Sichel Sikesa Lallaba Galgala Galgala Misraj Dim Sikesa Natu Dubatu Bajetina Chitituama me Toratawan is a Kennesis Unkabugatita Efi Akata Timan Nabaniraka Tuturani Nangaf Toko Garu Ogananza Humatuameti gara kodu fede lubala mayon ega wanto ko sittimu ko tie nani mai ni nani ega torata wan sila nun kamnu jere ga ditti ba se dubbat nami kala daga we roba ye biya daga du maser ka junu sitti dubbata darbata sila sma lango dan torata wa kayo arka sa ke sa ho a ho ananya ci saibe amen me amen malanya ci sa Hoa hoa sa nyatu e chukoti. Kanava kanandu madake. Hoa hoa sa si nyaji zaira Christos. Galani sa fatau. Menandu bisaga. Toko masadit. Wakayoti nui kolu ingalla. Inni humna Kenya. Inni rakina kesati gargara ta unsa be kamera. Kanavis lafti yodi diram te yu. Tullonur gufamani galana walakka yobu famani yu nu in sodan amen bishanonni saursani yoma chani yu tullonira famani tullonira famusatin yoro komani yu wakayo gofta machan wajinjira wakayo nikaya iko dao kenya amen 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 Galani wakayo fatau. Makansa ulfatala kosa lamafsa dirandebia. Kanavis, laftio didiram teyu. Tullon nurgufamani galana walakayo buhaniyu. Nui, in Sudan. Bishanoni saursani yo machaniyu. Tullon ni rafamani, rafamusa anitin. Yoroko maniyu. Wakayo gofta machanu wajinjira. Wakayon nikai Yaikob dao Kenya. Wakabara bara galani sifatao. Kuno dubike da gauda fula kedura jajinera galatomi. Ebifami barabaran. Maka anke bara amma barabara taulfatu. Dubinkun sibiranu fabao. Fidala namatino kanino desine ya wakayo. Dubi sibira maddu. Onne nama. Jirenya nama. Afura nama etisabu. Isa sibira madduwa maka Yesus Kristos in gadinu gaddisi nuttidu bad maka isa jirata ilmake Yesus Kristos in sikadanna amen amen ega obolesan sila jede akuman jede waggato ko bodde divi mbayevi biya kana kesarufe toratan sa chitafte makan sa ulfatu kanafi destiny ni jolle wakayo arka wakayo kesajira amen mata durena ni ratini sin tudubaddu kuno srajira maljeda mejeda undi kesan in sodatin amen amen malintayin in sodatin machava kulkulu kenya kesat kakumo fa kesat duwa more than 400 times in sodatin kanjeru chafa mejir in sodatin goftan kenya yesus kristos mo wangela yohannes kudafur la cosa ndemi torbarat garan kesan irafamin in sodatinas itinjedena garan malintain irafamin
in sodatinis wangela yohannis kudafur ibdami torba garan kesan irrafamin in sodatin kana goftan yerobaye namota murtai kesan gati arginuf akegni waqayo yada waqayo yanni waqayo namota murtai du wadafsena garu namota murtai du wafutuntain waqayo yero hunduma karrasaf sabasaf kanimamura waqayo sabasa karrasatif hindimama kristina adda kanisa godu wanti guddan amanti kristanu makaradda godu wanta gudda tokkod inni sumayni wanti adda godu amanti kristanu ma amanti me amanti da mali da amanti mayna amanti what is the definition of faith mayni definition in amanti harra le waya amanti dubbachu jeremiti waya amanti garu wanan dubbadu gudda sakaba barum sakobai garu amarra waya sodanis itu dubbadda male garu shekana tibu barbade mayna amanti ufaniya dada batani farfatani o isani warra wake fachisani wajini lili jirani mano fitti debiu saddana lallabu dagge fatani galu kanada amantin amantin dubbi waqayyo jirata sadager sirat rely taul isarattof gatani isarraci suda dubbi jire nyara amen amen paulos waya mantiga ergenitti boetin noti buudafi ojerga botani dimdami toroba dimdami shanerat wanguda tokko dubbate hundu masadim dami torba o dimiftani dibdami jaakaftani ela jara kenya indemina gara itali da kuturani yigban jira ni sas gara motu madro da bachudaf hidame de majira gara roma ela jara kenya indemun waddana kilesa jabajira badisanu egata inkanu enan padasi edani namni waani ni dubbatu gurrasa kennu in turreda dubbi waqayyo badasini sankotiti na namni gurra kennu fin turre yero killensi gara sauzi da killensau o inagartani re waani fakkato huma asana michani kaneda yehonellacho masalacho jeda wanta e fit irise aneda tinno she akuma markaba nachi sikanin awraket gawraketis kanjedamu killensi nijaban gavanni asifach galana rasottikau bubisottikau yero galani gaggalagalottikau namonni miasani galana tigadi gurottikaneda galana tigurottikaneda alkanin darbe guyanin darbe guyana kanide beedu fuina waneda garuntane goftan paulos ittiwadubate paulos jede lubbu dibbala maftor batamija markaba kana keza jiran sitikennera lubbun tokko yuhim badu sitikennera de wakaj doni maltaira macham chachabera eda chachaba doni kesa galana warakati homtinu lubbun tokko yubadu indanda wele wakaj kanaf dibdami torba dibdami jaira takajede jarana ere paulos nyata sagadi fude bise ela nyata kana arka fuda nyada goftan inna manaddu kale sanati du mullate lubbun tokko yu imbadu nan jede akuma nan jede akanni godu nan amanae kana du bitikono akuma nan jede akanni godu moani manan gode nan amanae amantinega jecha waqayyo ratof gatuda jecha dubbinjirenya dubbatukun afa waqayyo waqajirata tibaye amen amen jecha namamiti tibara mitikun dubbiru gada galani zafato amen sigolga daichi manake tingal weda isa silobole tinkeje dubbifte garabo detti turumna sigolga eda am garabarum sakoti tandarbaga in sodatina jeda
in sodaannuede faarsa 46 lakkoofsa dirratti tulloonni raafamanii galaana walakkaa yoo bu'an iyyuu chochootee ardiin yoo achi galaana keessa buute iyyuu in sodaannuede. Maaliif hin sodaannu? Maaliif hin sodaannu? Tokkoffaa seera uumamaa boqonnaa 15 lakkoofsa 1 irratti Abrahaam hin sodaatin ani gaachana keeti jedhe. Maaliif hin sodaannu? Waaqayyootu maal keenya? Waaqayyootu gaachana keenya. Meemee namoonni gaachana beettan? Gaachana warri beettan? Gaachanni attamitti qabamaa? Akkasitti fuula keessan duratti qabdanii akkasitti eeboodhaan waraana waraanu abboolii keenya durii ani siif gaachana keeti Abrahaam hin sodaatin. Maaliif akka jedha Waaqayyo? Maaliif Abrahaamiin jedhe? Boqonnaa 14 keessatti yeroo Loot obboleessi isaa booji'ame, mootota shantu obboleessa isaa booji'ee fuudhee sokke. Mucaa obboleessa isaa Abrahaam gargaartota isaa 318 manaa qabu fudhateeti itti ba'eedha. Mootota meeqa lolu? Mootota shan, warra akka Siiriyaa, warra akka Asoor, warra akka gara kanaa, warra akka kasii, mootota shan loluudhaaf gad itti ba'eedha. Waaqayyo Waaqni jiraataan jedhe Malkeetsedeeq itti mul'atee diinota kee hundumaa harka kee keessa buuseera jedhe. Haalleluuyaa! Nama 318 fudhatee nama mootota shan lolu beektu isin? 14 kanaan cufamaa, 15 irratti Waaqayyo Abrahaamitti mul'ate, Abrahaam hin sodaatin ani gaachana keeti jedheedha. Maqaan Waaqayyo haa ulfaatu. Kanaaf yeroo hundumaa jireenyi koof jireenyi keessaan Waaqayyoon amanachuudhaaf, Waaqayyoon abdachuu irratti kan hundaa'e ta'uu qaba. Yeroo inni kaan raafamu duukaadhuma isaa akkuma isaa raafamna akka allaadduu galaana keessaa taanaan where is your face? Wangeela Maarkos boqonnaa 4 keessatti bubbeen ka'ee doonii gaggalagasheedha. Yesuus hirkatee ciisaa iraayeedha. Wayyoo hin banne kaasaa jedhaniidha. Achi ol jedhee ilmi Waaqayyoo Yesuus waa'ee isaa isaan iyyanii waa'ee isaa niwusii ho'aa ta'e jechuma kaa'eeti meerree amantiin keessan jedheedha. Maayituutu isin ta'e? Toopikii gaddareen moorreedi. Kaasaa dafaa kaasaa jennaan isa ka'ee isaan daayireektilii gara bubbeetti akka inni darbu barbaadan inni maayedha? Meejiraaka? Meerree amantiin keessan jedhe. Meerree amantiin? He is with you. Hallelujah. Ijoollee tokkotu gaaffii gaafataman. Amma ka'ee Yesuus Kiristoos si oliin nan bu'a yoo dhiyee isin keessaa kan si oliin duukaa bu'eedhaan. Eeyyuudha kan si duukaa? Isa duukaa isin keessaa jirtu kan nattan? Annanna kaa'ee deemu mucaan kaasee harka maali eeffannaan lafa Yesuus jiru si oliin jiru jedhe. Hallelujah. Maqaan Waaqayyoo haa ulfaatu. Lafa ilmi Waaqayyoo Yesuus Kiristoos inni jiraataan jiru si oliin jiru duuniin jiru. Kanaaf doonii sana keessa ilmi Waaqayyoo jira guaranteed. Inni deeggadda Laazaariin kaase doonii keessa jira. Inni mucaa haadha isaatiif tokkicha ture bo'aa wawwaachaa owwaalatu dhaqanii itti bu'ee kaayi dargaggeessa nanaattiin jedhe doonii keessa jira. Inni lamxaa'ota qulleessaa ture doonii keessa jira. Haalleluuyaa! Eessa dhaqe amantiin keessan jedhe? Hiiraayam jechuun isaati. Hiiraayam asan jiraaniidha. Kanaaf yeroo baay'ee namni mudhii isaatii akka ta'utti innoo yeroo dhaga'u dhuubee bakka wayyoo jechuutti kaanam dhaabaddu kolfi siriin jedhal tokko akka hidhe Kiristoos fedha abbaa keessanii malee beejiraaka. Meeqa jedhe? Tokko iyyuu hin cittu jedhe. Eeyyuu jedhe kan. Yesuus sitti dabalamee jireenya kee eeguu irratti hundaa'e mitin inni qobaasaa gaadha. Haalleluuyaa!
sitofin egganne sikkanan goone sisanan imbaane sikkanan imbaane ofe ganna ke sanin moro manjira mi tofe gadda wa ko sina gargaru hunduma ke nyoy wa gargaru wa kay garwana sitaman dubataru waaye jirenya amanti kristanu mani sinta sar waaye jirenya amanti kristanu ma yero dargin galagale goftan ja lama ire nutti dubate hizbini anna kamte nan jira wangela yol dara kamte ti tullu ranjira manna dada ko na kakana bacha sadde tami sadi kabiya kanati 91 tullu ratenya inni kansire chana nugajalla ja to kanjera mulaga to kujira cha kansa barasana hadda badande sani wa nagar tara kaja cha kabiya na chaakka sanatti inni kansire baate inni kammal baate inni kammal fe inni kammal fe chaakkat jartin gara namo agga torba tamin sharita ti jartin nama amantiti baaye nama amantiti baaye amanan jedamu amantinche hin kolfiti jartin tulura dabatte gadi baane mana sheke san mo kolfida abe abe jina dabanni hinu magura hundinu jakkati gadi inni kan bajaj taxi dan inni kan makina masrabe titin gadi jakkati gadi gura miasa firashi sa birdilim si sabure e salaka garabadi yati fira fira kaputti bakat bodde ci gurun murakina tay namni ro baye wante tinno yero taw mu it wal gadi sa me reman tinke sanjin acci boddemo gab jedi sen jedi kas galagal ya saw bubbe ni skille skana jejamuf kun enni enyu jedaneda sajirata wajinjiru sajirata wajinjirta mana ke kesa bau ke galu ke kan sirra dambane doni jirenya ke kesa kambu batelmi waka yo jira amen jira barabaram hallelujah galatefat makan sabara barana ulfatu in sodatin in jere malif sajadu ani ga chanaketi that's the reason number 1 anatu ga chanaketi sodatin jet yero hunduma yero ga chani darbatamu ila ma godatani wari darbatan ila ma saniti kan inde ke dirbu ga chanati ne ke dirmu ga chanamo karri kam yu ke salitu ta godiat galagash ilma waqayyo kessa darbe kan sittibu unjiru amen maka waqayyo alfatu taqku kan sittimu unjiru bisabira darbe galanni bara amma bara barati safatu ani sif gachana keti waqayyo gachana sabasati amen amen, amen. namicha soriya tokkotu jolle warala laba nagar garu warba dukana torbe tanke naf si kaldi vinjede namicha soriatu moti israel ajje sudaf karara dabate gata por saganta gara brabasa elsai namni wakayo rajichi wakayo achirin nabatin uvese egata lam ki sori aidan inni se kara gedderana motin israel bori mosa ganta gara brabasa kara gara brarra uve waranu daf achinin bain jedaf elsai bori mo achin saganta basa achin in bain jeda elsa enyun motin israelin naga oganan soria okinimo motin sani jarane de wattadro sasabe namni nu kesa israeli tifro mi jirahit malattam moti sane asim bane namne achine ganne namne asine ganne namne marwaya enan wa ambeto atiden jerani ne enan isati gola din ka ke ke sada batte dubba turajin sani be kaide amen amen be kan nagan yede aha isa mo sor sir masala ka kabana isuma da ka kokke kaba fida kotta kai siasan ganama elsain kabuda fi israelin tunni marsu ganama gargar tun sairo gadi bau lol tonni soriati marfamaniru
wayo gofta ko banneret mainenan kuno marfamnera tu tam marfamnera nan waqayyo argu jasabaniif jede amen amen yero jisabanamu konkolata bidda konkolata fardeniti marfamaniru eda hallelujah malin konkolata ibiddaf konkolata fardeniti marfamaniru eda kanjara du kajiru irrefoni duwada kan sababa kayo du kajiru garu konkolata ibiddaf konkolata fardeniti waqayyo jekenya banenu agar sisu kana unduma darbe kan hu hesabega isat soy mi mata manno yemibala wanike abidda tab goduda inni mosi wajin jirede musen kana darbe sitti hinnuf barakamiyu maka waqayyo alfatu amen amen kana fu waqayyo nanna kenya bufate jira konkolata fardenitin akkanamota amantitta sautun rajira siyasum siyayan wakkanamota amantitti yadun rajira ada koto koje cheto koje ti ba yondu elevan sile site sile subettu namajal kabu madake wanigoro chuda nan sile site in sile sinaf miti garu guyya waqayyo garaha dakeke satisitiche biyala farati sibase assigned by him isan murtai guyana tilafakan ras godan tuwaqayyon murti famera ina manna minikan kaba waqayyo guyya amen amen guyya waqayyo dakikan shan achitindabalamu dakikan shan garadu dubatindebi just at right time he will take you home hallelujah guyajedetti manatisigis makan saul fat dubarti tokotu gara milan de du europa kregesa southern no finland bit gara braland Switzerland. Thank you. Switzerland di gara Holland di dzurte. Nani killensi jaban namas markaba kase rasu tika. Kana mugdisen. I mugdise usan. Hinumaya endum tuiniya thora da bay hinumaya mal dubartina na mali mali noya ke ko ya jolle ko ya mati ko da ira malta tetinan. abba manammo yero murta idradu era ram marram fadira waggasa be malakata tumbiya goda donit dala de jiru dubbi se kanadur na yonni fede gal donin galagale gara gofta daket gofta ko sanjalla du fabba manako sayadu biranna qait gafazimo kan shenkate holandin ganjuru talajeti yommo goftana yamenche tere mo mucha ko che yaduna ke argait anablachu karadait amen olis karad yo fede mo akayo ches anablachu karadait tokolit sini dabala mucha tokotu mucha wagga sagaliti markabande musanis utu markabande mani mucha ni mo kurufti rafti rafti akwa mala sabu bembu bisutikae as ach as khasa muchane den muchasi akasani muchandun kukukes was going good it mile maltuta mine nane doni gaggala galajira galana bubbe dufenan abanko njiruet jira banke unan so yetirba shetikae abanko njiruet jira nan maret abbanke nyajira amen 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 abbanke nyajira teso sarajira abbanke makawa ka yo alfatu teso sarajira yesus trust in him trust for your kids on behalf of your kids trust in the lord
ታመነው ኢማነው ታመነው ይታመንልሃል ሲያመነመን እንነማ አመነማ መካን ሰበረበራና ኡልፋቱ መገራ ፋርሳ ሰገልተሚ ተኮ ሲላዳና ገራ ፋርሳ ሰገልተሚ ተኮ ማልጀዳ ሜ ሰገሌ ዳግምራ ደገኙ ዳግም ሜ ዱቢስበ ናምኒ ጎልጋ ኢሳ ሁንዱ ማገር አራጅሩ ከሰጅራቱ ጋዲሰ ሰሁንዱ ማደንደ ኡጀለይም ቡፈታ ዋቀዮኒ አንስት ኮሉ ገሌራ አቲ መሰራኮቲ አቲ ዋቀዮኮ ኢሳን ያመነዱ ደንጀዳ ዋቀዮ ኪዮ ናምኒ ሲፍካኤ አይቸነመ በልዴ ሱራስ ሲኦልቻ ሐርከሳቲን ሲጎልቦባ ቦባሳ ጀለት ኮሉ ኢንገልታ አማና ሙማንሳ ጋቸናፍ መርሳ ሲፍንታ አሜን ማልታ ጋቸናፍ መርሳ ማልሳ አማና ሙማንሳ አማና ሙማንሳ ሂ ኢዝ ፌስፉል ኖት ዩ ኤውን ኤውና ማናማን እንታይ እንታይ ኤውና ማናማን ዋቀዮ ዋቀዮ አማና ሙማሳቱ ኢ ጋቸናፍ መርሳ ጋቸናፍ መርሳ ሲታይ ማልታ ጋቸናፍ መርሳ ሜደበላ ማካሰዳ ጋቸናፍ መርሳ ሲታይ አማና ሙማሳቱ ጀድ ወንት ያልከና መሶዳችሱ ጥይጉ ያና መትገድ ይፈሙስ ሲንሶዳችሲን አይቸዱ ከና ናመትዱፉ ዱኩባ አዴማ ሳፋና መበለሱስ ማል ሳፋይድ ዱኩባ አዴማ ዱኩባ ባሊ አዴማ በጀናብ ዱኩባ ተሚ አዴማ እሳ ቻይና ዳሉ ፈቢ ያላፋትና ናይሩ ከና ዱኩባ ሳፋ ደም ሳፋ ጉያቹዳ ካና አበተን ካምኒ አውሮፓ ሞካ አውስትራሊያ ሞቃ ኖርዝ አሜሪካ ሞቃ ጅራኩኖ አፍሪካ ሞቃይራ ሜረ ዴቪ ሰገለማ ዳይች ዳይቸ ዱከና ናመት ዱፉ ዱኩባ አዴማ ሳፋ ናመበለሱስ ዱኩባ ዱኩባ አዴማ ሳፋ ናመበለሱ ኢንሶዳትን ሜሰረ ና ዴቪ ጋማሊን ጎዲናይ ኢንሶዳትን ቤውንዱም ትከሳን ኢንሶዳትን ኢንሶዳትን ኢኒ ሳፋው ሊገደበለሊው ኢነርጊታም but fear not eu timara waka sagale sawakai saba sat timaira inna de majira atigaru malin godin sodatin in sodatin malis ukumni safade musin sinargatu wakayotu marsaket wakayotu gachanaket amen ged kumni tokko sibuket kumni kudanis gara mirga ketti yo kufaniyu wanti namatti dufu kun sitten niyatu wanti namatti dufu sitti garu niyatu namatti dufaira namatti dufaira sitti garu niyatu ewat jasat enyuat garbitti waqayyo garbicha waqayyo amen wanti namatti dufu kun sitti garu niyatu namatti dufu maltu sidibe wanfi devo zabeka nuclearia america la vakae kan europa la vakae bombi sani la vakae mar sani la vakae utallo dan biye la vakat ko daira vakai utallo dan la kas ko daira inni namatru vukoni sitniyatu sitniyatu ile amen hallelujah amen yed ati garu ijaketi nilalte gati warra jallota afbafa muinargita go until the end ati ya waqayyo ati sani ko lu ittigalu dajetta isa hundu magara rajirus iddo ko lu ittigal tu godatta wanti aman sittimbu aichis namaketin niyatu amen amen mela kosa ko erade biga wanti aman sittimbu aichis manaketin niyatu wanti aman sittimbu sittimbu aichis manaketin niyatu fuddu ka kana bakka amen amen it with you amen daichi manaket embu wantu kombu man wanti aman sitimbu wanti aman sitimbu daichi manaket niat niat olingalwe
Olingalu, amen. Amen. Be afan kisa guta olingalu da. Olingalu. Olingalu isan olgala. Malatu igatin. Ilmi waka yu waka jirata simarsero. Amen. How can dare to? Atamit. Makansa ulfatu. Bedu bisafitu. Karati adim tuhundumat akasi eganif ergamota sasi fina boma. Hallelujah. Akamal godanif. Kasi eganif. Akasi eganif eh. Ergamota sasi abom. Si abom ay. Inargitu situ male abom anijiru. Jed. Milike dagati akambunif isanar karati sibatu. Amen. Atlench of Maratharanejit. Amen. Lench as of Elaf Jawe in it. Amen. Wak Ayomo Sababi inni in Ninajal Late Anatimatanuf and Isanan Olcha. One in Nimakako Bekufis, Egum San, Ol Isanan Kaba. Amen. Amen. Agartaniga. Wakayon in Kane Sinaga. La costa con Vura Debi, Hinkane Sina, Wakayo Maide Wakay, Waikanya Maidar, Wakayomo, Sababi in Ninajal, Latiana Timatanuf, Sababi Alamunja, Latisa Timatanuf, Sababi Daniel Jal, Latisa Timatanef, Sajalate, Wakayon Jalate, eh? Ani Isanan Olch, Anisanan Olcha, Natimatanero, Namanatero, Ananolcha, eh? One in Nimakako Bekufis, Egumsan, Olisanankap. Amen. Inni ana iwam mata anis debi nan kennaf yerora kinat isa wajjinan jirad. Amen. Achi kesa isanan bas. Amen. Ulfina akka inni argatus nan goda. Amen. Barad erad anisanan qufsa akka ani fayyesus isanan agar sisa injeda. Amen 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 amen. Galani waqayyo bata. Maka waqayyo barabaran kanebbi famiyata. Olingalu da ichi mana kenyat. Inganu dulie neger takature da varpato ta jin. Lamma fa malifin sodanu nijal kabamali nsininjet. Sababi ni maltaif. Gachanaf marsa kenyan. Number 2 malifin sodan. Iyasu da maede. Iyasu toko chanirat. Iyasu ed. Iyasu ed. Bara jirenya ke unduma kan si mormu injiru anak kamu sewajin tae si wajinan tae. Amen amen. Nilamma fa malifin sodan akuma museda wajin tae si wajinan tae si wajin mena wajin jadi si wajin wakayo jir. Makan saul fatu. Kanadi insodatin akaida afana marif bayrme zaman hullu yemmi kwaqami yellem tokko injiruet kan sidandaw injiru kanaf insodatin yaswet akuma ndijede nam wanti tokko sandandegne dulli sandandegne yordanos sandandegne warini film jedaman warine deron namoni warri kurna numne randandamundandamurani iyasutti kubambumne kutani darbani namni waqayyo wajjin kute darba. Amen. Maka waqayyo alfatu kan qattamura sittinu fe sitti baye karatti sambisunju karatti cittu waqo si wajjin jira. Amen. Maka waqayyo alfatu malif farsa dibabdi dami inshallah ko tokko lamaratti maeda farsa ibaf dibdamishan lakofto kovla madubisetan warri waqayyo namanatan akkatul lusion himmitiknet isabarabaran dabatuti randebia warri waqayyo namanatan warri kam namota undumanjeramit warri kam warri waqayyo amanatan akkatul lusion isamittigne isabarabaran nabatuti akkumatul loni yerusalemin nanani jiran akkasuma mo waqayyo amma jalkabe amma barabaratti kara hundubana no sabasajira yomi amma yomit amma barabaratti waqayyo
naanno sabasabu fate jireenya. Do you believe? Do we believe? Inamanna kana sagaleenyuuti kun sagalee waaqayyo waaqa jiraataati. Yoomi qabee ma yoomi tedhe? Amma qabee amma bara baraatti waaqayyo naannaa saba isaa buufateera. Naannaa mana kee jira waaqayyo. Karaati baatu, karaati galtu. He is with you. Hallelujah. Bar tokko ulfina waaqa ofan dubbadha. Bar tokko ani I was very young. Akka lakkoofsa bashaatti bara 69. Bible study tokko jira safara keenya akkasii tuudhaa. Achiin Bible study sanaa kenneen kadhadhee namoota dargaggoota wajjin kadhannee gara mana keenyaatti gala. Garri mana keenyaa immoo caakkaa guddaatu mandara sanarraa amma mana keenyaatti jira. Naa karaatuun deemuun biyya keenya gara kenni fincaan hin jiru karaarraa goranii fincaa'u akkasuma karaarraa batee fincaa'u fincaan naqabnaan akkas goree jaajji. Goondaan achitti natti nammeera miillatti. Goondaa ofirraa cinuuttan akkas goree dhaabadhaa. Bineensi maqaansaa hin beekamne afaansaa amma danaa amma diraatti banamu tokko na bira ga'ee daddadhu. Haa jedhe afaan amaariffaan bayyeesuus sam si anan jedhu waan bineensa kana lafarraa samii kanatti ol kaase hin beeku. Addanumaa yeroo ol ka'u akka gama sanaatti dhaqee lafa dha'e achi dhaabadhiin lissaanii dubbachuutti ka'e. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Isa booddee namni koo nadoo deegattii ta'ee fi sanni gangalatu laaleen dhaabadheen hin fiigaminis ilaalam naanaa doode. I was very young. Na Waaqayyoon galateeffataan galee mana kootti. I never forget. Amen. Kaleessa immoo lubaa lamaayyootu waan yaadachiise. Isa isinitti madabale. Biyya Fichee jedhamuun wangeela lallabee galaa. Akka lakkoofsa biyya naatti 94. Waldaa Gullalleen jira. Achiin gara Fichee dhaqee wangeela lallabeen deebi'ee dhufa. Wangeela lallabeetuun baasii keessa taa'ee itti ol galuu mul'ata tokko na agarsiise Waaqayyo. Mul'atan ilaalaa intala magaala tokkotu dhufee na dura jaajjiti. Mul'ata namni asii tataa'a ani garuu achittan ilaalaa deema of fuulduratti. Maayinni jennaan eersiidhaan qabamteetti naan jedhe. Intalli kun eersiidhaan qabamteetti jedhe. Hin sokke viijinichi hin darbe. Soo waatti hin jedheen. Maayinni reeguuf naan jedhe. Namni akkasitti hin buune jechuusaatii laata dheennaan naa koo ilaalladhaa. Bara sana murraafama namni akkasilaa biyyansan kadhataa ture. Takka maaloo jedhu takka maaloo jedha takka maaloo jedha namni. Bara sana eersi to'aadha. Si mana kootti galuu ambultii afur buleen Ficheedhaa galaa jiraa. Intallan sila mul'ataan ilaalaa ture quccettee mana koo keessa taa'aa jirti. Taaddiin ijoollee kan guddiftuuf qacartee manatti gashitee si anollitu ani haaraadha mucattiin haaraadha si anduufu mana koo kee teessi. Utuu waan gara baan godhin taaddu eessaa fidde intala naan ijoollee guddiftuuf namannaa fideetti abaatu amma baasiin jedhee. Ijoollee harkaan hin qabiin isheen hin jedhe maal? Maal attam rakkina meeqaanan argaddeetti? Finfinnee warri turtan egaa rakkina baay'eedha. Maal rakkina meeqaanan argaddeetti? Lakki amma baasu waan isheedhaaf kennamu kenniiti dabalii kenni geggeessin jedhe. Maal taateeti waan jette? Sittan ima booddee geggeessin jedhe. Taaddiin hin geggeessite akkasitti si miliqsa Waaqayyo. Waan mana kee taa'uun irra hin jirrettillee he is responsible. Ameen ameen. Ijoollee keetti hin dabarsu Waaqayyo jechuudha. Maqaan isaa eebbifamu. Akkuma tulloonni Yerusaalemiin marfamanii jiran har'aa qabee amma bara baraatti Waaqayyo naannaa saba isaa buufateera. Sadaffaa. Sheekaa dubbadhee fixa. Sadaffaa maaliif hin sodaannu? Isa jalqabaa maalan jedhe maaliif hin sodaannu? Waaqayyootu. Lammaffaa. Waaqayyootu nu wajjin jira. Sadaffaa. Waaqayyootu lolaa keenya.
Amen, amen. Waqayyo tumal kenya lola kenya machafa sena bara isalam mafa soddomi lama tokko masaddetit isan dubbinu garu machafa motota salam mafa kuda sagal soddomi afuri soddomi shan dagmen nu dubiso dande machafa motota salam mafa cross rajir kuda sagal amma utun ndu bisinse na sasin timudaf sana krem na majedamutu motia sortu saba israelin dor sera iskias kan jedamutu ogan israelin sodate rasam wa konu wajinjira iskias sana krem motina sor ragayeti isinin gowom sin kellar rabatani asiachit dubatu yu saba israelit afan hebraistitin afan sam israel lagawuniti isinin sodachi sinan biyalafa rasera irre kombetani iskias isinin gowom sin jed kana je chotani sajede motala adanitirk ala kana fudeti iskias gara mana kulkulumma da kela kana dubbis yede waqayon indande nyana mi chakana oduguma be kamada jennan amma ga sali dubbisu de bise waqay eh soddomi afur flak soddomi shan wa iman daratti fimmo eh ani ofiko tif garbiche ko dawiti fis jede mandara kana nan ega nan ol chas jede ra jede halkanu magafa si ergaman waqayyo bae bufata loltu warra asor kessa namota kumata madibato kof kuma saddet tamishan inajjes namonni ga namaka aniyommo ilalan kuno ref hundu masani inargan agisani ittansemo namichi sagadu da garamana sarannan ijollen salaman anijjisaneda kales sana madabate amanangay harro eh maite yema ayepata res kales sana mugudda to kot chirabate ana harro mendutike san sanje jela res mere fayda res anamna kasi res om tokan kesan je rechu yo ites yo tidubates kai nageñ yero baye wanti no namai kakaje de gawakay skias isa wajin kanjiru refon itede wakay si wajin kanjiru garu kan si waranu kan si lolu wakake tire isaias haleluya isaias tu garas skias de kera jichat raji isaias tu garas skias garo ganara kesi ni rafame giseni tala icha garo wakayo tagarsisu akasinjira wakayo ede kunne dubibne nui utu masa dubifada iske asjen isa wajin ren foni tujira sinjere wakayo ede si wajin kanjiru garu kan si lolu kan si waranu ire wakayo si wajin jira ede isa si wajin jiru barungari sa si lolu sa si waranu ire wakayo si wajin jira marsi goda kan si lolu he fights for you. Amen. Amen. That's why we never fear. He fights. Zakarias bokonna la malako saddeti ret isinitti kambu qaro ijasati tikambu daida. Amen. Amen. Zakarias la masaddet isinitti kambu eh qaro asferai bedu fagane rechura medu bisika namni sintuku agartu ijakoti tuqa jeda kana waqayyotu dubati kana sintuku e untu kai who did that e untu kana yada e untu agartu waqoti bua kana sitti buede akana ma agartu koti bueti kanas malingodin sodatin we jala undi kesan sodatin in sodatin hidan sini kamin amen rafamin wanam nasaw huntumatin intakatakina sit sakana intakatakala pe kesan
What did he say? Gina. He has answered. For every situation, circumstance you go through. He has answered. Amen. Kanaf waqayyo nu wajjin jira. Kanaf waqayyo nu wajjin in kadanna dagemi wajjin. Maikin sibira jirami. Kadu kadanna.